Ati seerumaan jaalatta jaalatta silaa. Ati si seeraan jaalatta. Jaalala dhugaa qabdaa biyyaa fi. Yoo hin jaaladhu sin jee Ati moo? maal jetta? Yoo hin jaaladhu sin jette illee sima gorsaa isii suutuma gorsee. Laa kana deebiin deebiin sin deebisu bara. Hin deebisu. Yoo si deebisallee si wayii faayidaa qabdi. Ana moo? Hin qabdee. Akkam? Akkami jedhi yoo isii jaalatte. Jaalatte takka yoo isii jaalatte illee. Warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota hordoftoota keenya jirra jirtu bakka jirtanitti nageenya keenya kabajaatiif jalalaa isin haa qabu jechaa har'aa har'aa kabajamtoota hordoftoota keenya har'aa Abdataatti namni na ergate jechuudha. Jaalallee isaa haarawatan maqaa isiillee eenyu Balloo Ballootu na ergate, maqaa isiillee Balloodha, dhiifama sumaanii. Ballootu sitti na ergate. Ka jaalatu kaanni kana jaalatu kaan addaan naa barii, ani sirriitti jaaladha, garuu ammoo inni nama biraa qabanatti fakkaate, walumaa galaanii yookaan ammoo nama waan hima isaattu naa galuu didee naan jettee na ergattee, walumaa galaanii jedhee irra dalaguu deema walumaa galaan jechuudha. Kanallee ammoo chaanaluma isaa irra gadhiisa jechuudha. Isiin ammoo nan erganne, ani ammoo waan xiqqoo xiqqoo takka akkuma isiin natti waan takka takka akkuma isiin natti mammari'atteen bas sanuma addaan baafachuu deema jechuudha. Walumaa galaan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa, qophii keenya xumuraan wajjin turaan affeerraa kootii, baay'ee baay'ee. Achiiti. Kottu kottu kottu. Akkam sa? Achi cimeeti cime. Asii asii illee tokko. Ajaa'iba. Eh? Biraankii nama godhu. Seen seen seen. Maal? Cufi kan. Cufi achi nama. Aywa. Seen. Maal? Seen taa'e. Aboo. Taa'e kara biyya. Oh. Aboo. Nafuu. Hirriba. بسم الله الرحمن الرحيم، أنا المدير الإداري. Maal immoo? جبت أكل يبوتاك أيوني كراسي هجوم. أيوة جبت أكل يا أبو نمي دتشيني كورن دي أولد. Aboo, jaaketa kee kaa'e kaa. أوه كان فلتا كيف الحال؟ أنا سنو سكت سامي بار فيديو يدنگ تكيسة قتة كنت. Wallaahi. هذا يوم يا أبو إنجر جرالي انت عمون دابت ستة ساعات. Kaa'e kaa. Sanii miti si. Balloon nagaa qabdi? Balloon nagaa qabdi, bilbilteefi? Balloo. Ay, nagaya qabdi. Wallahi. Wallahi. Bilbilteefi? Hin sobin kaa. Wallahi. Diraamni hin dhaqaamne? Hadda bilbilteefi hadhaan. Arramo. Arram bilbileetu. Kalee hoo? Kalee bilbile kalee biraan tureemi. Bira turte. Maali sila nagaa walii qabdanii, alhamdulillah. Gamoo milash. Akkami jira, isin fayyaa qabdi? Lesh? Yaaduma. Eh? Yaaduma asi gaafate gaafate. Maal? Adiidha. Eh? Adiidha. Wallahi. Sanii miti. Ati mucaa sila dhugumaan jaalattaa? Maal gaafattaa? Gaafii kana gaafii deebisi. Eh? Deebisi calli. Mucaa dhugaan jaalattaa? Gaafiin tun. Laa, dhugumaan jedhi, amma argine wayi isiin biratti ma deebisi maal. Mamu safatu itti himaa sodaatte. Eh? Mamu safa itti himaa jakkite. Maa itti himtu? Maa siin jeeti itti himtu? Laa jechuun waan nama naan jechuu deemtu itti himaa. Maa si jeeti itti himtaa? Humaa siin hin jenne kanaaf. Hamma naan deemu naa himuu deemtu. Deebisu. Maal isin jaalladha? Hin deebisu. Eh. Akkam hin deebisu maal? Ati akkamirra na gaafatte mee? Yaaki dhugumaan jaalattaa jedhee bas. Akkamirra na gaafatte? Akkamirra? Akkamitti dubbii tanarra dhaabbattee na gaafatte? Akkanumatti kaa shakkee. Hin ta'u kaa. Lafumaa keessa kaa. Laa, hin ta'u. Maal? Hin jaaladhaa hin jaaladhu. Hin jaaladhaa hin jaaladhu hin jirtu kaa. Maal? Amanti siin deebisu kaa, san anaaf isii jidduu jira. Wallahi. Wallahi. Yoo isiin shakkii sirraa baate hoo? Isiin akkam shakkiin irraa qabdi? Isiin dhuftee nan gaafattu? Laa, isin gaafata. Si ergite moo maal? Nan yaa kiin ergitullee obboleessa siillee saayiba kiyyaatillee takka jedhe. Dhagaye. Dhugumaan naa deebisee deebite. Maal? Ati seerumaan jaalatta jaalatta silaa. Eh? Ati si seeraan jaalatta. Jaalala dhugaa qabdaa biyyaa fi. Yoo hin jaaladhu sin jee Ati moo? maal jetta? Yoo hin jaaladhu sin jette illee sima gorsaa isii suutuma gorsee. Laa, kana deebiin deebiin siin deebisu bara. Hin deebisu. Yoo si deebisallee si wayii faayidaa qabdi. Ana moo? Eh. Hin qabdee. Akkam? Akkami jedhi kaa yoo isii jaalatte. Jaalatte takka yoo isii jaalatte illee. Faayidaa sii qabdu bara. Sumaa keessa deddeemu godha mala. Ana faayidaan qabdu yaa Faayidaan isiin takka mucayyoo siin tuni. Dhagaye, ana moo Akka kana faayidaa naaf hin qabdu hin beeku. Eeyywa. Garuu Mucayyoon ammoo tun isiin na jaalatteemi? Jaalaltii xiqqoo xiqqoon kanaaf. Ati xiqqoo xiqqoon. Isiin xiqqoo xiqqoon na jaalattee hanga asii geesseemi? Asii xiqqoo xiqqoon kennitaa. Anis xiqqoo xiqqoon jaaladheetiin bakka guddaa kanaaf. Maa yoo takkatti maan kennitee gammachiifte maal? Yeroo takkatti kanneefi yoo guddame hoo? Ati moo? Maaliif guddamtaa? Aboo Saayinsoota kamtu akkas jedha qoy. aboo kaduraaniitu dhiisne amma. Haa jiila qabda sanii. Waan wallahi wallahi waan biraa na Laa, laa, amma lakkaa Laal sanii. amma laal laal amma namuu amma Sanii fi- mana kana ni ijaaraguu jette. Fiddeetuma akkana ijaarta. Xiqqoo xiqqoon Atama- dachii tolchitee dachii wal sirreessaa haa gidaara kana ol kaasaa Aywa. gubbaa isaa tolchaa keessa isaa tolchaa xiqqoo xiqqoon ijaartaami jaalattis akkasuma hundinuu xiqqoo xiqqoon tolaa deema malee hogguma akkattiin kana yoo jette manneenis hogguma Safaan lakkaa akkasiin miidhamaa. Laa manneenis hogguma takka diigama ammoo mana Ani xiqqoo xiqqoon barumsa- ijaarame. Ni jabaadha. Wallaahi wallaahi jabaadha. Waa hundinuu itti jarjaruun bareedaa miti beekte. Anniin kabaja hedduu takka niin jaaladha hedduu takka wallaahi bakka guddaa na keessaa qabdi. Isiin. Aywa. Ani bareeda ani bakka bareeda guddaa si keessa qabattee jaalattee kabajnaan maaltu irraa hafe jechuun amma beekta kanuma dammaa fuullee naan jette isiman naan jedhe illee margu Eenyu? waan jechuun sirri jaaladhaa mucaa kana akkana akkana nama hojii illee waan dura qabuuf keessi jettee waluma xiqqoo xiqqoo takka irraa naa himteetuma ani jaaladha inni akkuma tokko cacal'isaa naan jetteetuma isin jennaan bas raakii mucaan si jaalataa maal kakadhee illee akka waan guyyaa sadi soomu garuu ammoo akii damee xiqqoo si gaafata walla sanillee miti wanna jedhee akkuma tokko gurgudheetuma irraa. Eessa wal gartanii si gaafatte isiin akkana? Eessa wal gara maali bilbila kanama galgala bilbiluuf yaake? Ganama galgala maal bilbiltaaf maal rafeet? Anima yaake dubaashii dhaara maal osoo mana hin Dubaashii taanaan dubaashii taanaan Laa saniiti osoo mana hin anaafuu bilbiltu. Laa laa laa. Osoo mana hin San hin jenne barama. Anaafuun bilbiltu. Isin Ati ati. Ani isin bilbile. Ati anaafuun bilbiltu. Akkamitti isii galgalaa guyyaa? Laa galgala galamallee miti dhugaa fedhan saayititti isii takka bilbilee saayititti isii takka bilbilee baas achumaan itti kennite malee illee ganama galgala bilbilee ofi. Bas akkanumatti jennaan maa badda maal maal jettee kaatee waa'ee kana haasofnee bas walumaan haasofnee guyyaa lama lama boollee waan itti lalaan bilbilu akkanatti inni akkanatti bilbilee dan gaafatu ati maal maal jettan saayititti isiisanii bilbilee gaafannaan bas. Jettee yeroo tokko takka inni dhufaa dhugumaa bas ammoo yeroo dhufullee ati walumaa galaan ofi gannan buusuu xiqqoo waa ta biraa wayii ta dhoysu qabamoo maal manaan jennaan laa jedhee kakadhe anillee beektaa. Garuu ammoo mee sii gaafadhallee ka akiraan akiraan magaalaa waan dalagatan nyaatanii mee itti kophaa nyaadhu kophaa ittiin seenu kakuutan. Mee gaafadheellee sii deebisallee jedhee bas. Ati walumaa galaan amma argadhallee. Maa kana keessa deddeemtan sa? Anima. Ani itti himeetiin jira isiis. Xiqqoo xiqqoo Ati mun jaalladha naa jaalladha. obsin jeen. Jaalala siifin kannaan jeen. Aboo maal Akkuma jaalladhu? isiin naa kennitu anis jaalala kannaaf. Kenni aboo. Kanni jee booda kan kan engadda gaaran na galche kan kan qabrin na galcha. La la qabri achi deebina. Wallaa wallaa. La amma Saree, eh? kootii hodhu deemi. Aboo ni qorra wallaa ni qorra manni keessa nama. Akkuma waan Si geggeessaa? Na geggeessita. Akkasi bilbiluma irraa xiqqeessaati. Deemi deemi deemi. Wallaa bilbilli kun naan taane beektaa. Anaafuu bilbiltu isii akkam bilbilta. الله يا خالق. Salaamu alaikum. Akkuma jirtanii akkuma argitan kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkuma argitanii ni dhodhoisa tanarra qaqqaaffata malee michuu ni jaalatan jechuudha. Garuu immoo waan xiqqoo jiila qabuu fi dho'ifata sun adiidha. Waan silaa baruu fedhuu waan silaa dhugumaan mucayyoon nagaa haadhollee naan hin jenne bas shakkii xiqqoo takka irraa argeetuma akkasuma gaggaafadhe malee jechuudha walumaa galaanii. Isumarra argee jaalatuuf keessa biraa qabu kan laalu gaafadhe walumaa galaan jechuudha. Ammoo irraa argee jira walumaa galaanii. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa piraankii kanallee piraankii xiqqoo takka irra godhuu yaalii godhe jechuudha. Walumaa galaan piraankii xiqqoo tana isumarra dalagee isumaaf kennuu deema jechuudha. Isumaaf chaanaal isaa irra gadhiisallee walumaa galaanii. Kanaaf kabajamtoota hordoftoota kiyyaa qophii kennu xumura waliin wajjin turtan galatooma horaa bulaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.